Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirri jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, kunoo har'a akkuma argitan kana gara iddoo bashannanaa seenne. Kunoo Milkiileen akkuma argitan kana taphachaa jirti, baabaa. Milkii. Milkiili, koottu koottu. Milkiileen akkana taphachaa jirti akkuma argitan kana. Kunoo margi ka maasha Allah ka biyya keenyaa ka yeroo ji'a Fulbaanaa jedhan san ka gartee jilba nama gahu san dhedheeraa san fakkaata. Akkaan bareedaadha. Akkuma argitan kana kunoo bashannanu jirra. Anaa fi haati Milkiillee akkanumatti waliin tattaphachuu jirra. Akkas egaa biyya keessallee jiraachuu baatu, namni yoo biyyallee bahe ka bashannanuuf ima yaada qaba. Garuu ammoo ka waa hedduutu namaan guunne beeytani, akka waan biyyaa san namaan taatu. Fakkeenyaaf, iddoolee bashannanaa biyya teenya keessa jiran kanneen akka Soodaree fa'a yoo yaadattan, hedduu iddoon akkanaa kun yeroo dhuftan isin yaadachiisaa, garuu san hin gahu. Wantoonni bashannanaallee hedduun jiranii, iddooleen taphaa ga'eessota hagas mara dargaggootaaf ga'eessonni itti taphatanis hagas maraa miti. Haa ta'u garuu aguma tokko tokko gaa kun akkuma argitan kana margumaa fi homa argitu jira, kanneenuma kanneeniin gaa dhaddacha dhaban garbitti sirbanimaa bakka kanaa bashannanaa jirra. Haga san bashannana maqaan kaa bakkana jirra. Mee akkam jirtan, fayyaa keessanii isiniin jechaa, yeroo tokko tokko abbaa warraa haadha warraa isaa akkasuma ilmoo isaa gammachiisuuf waan hin goone hin qabu. شوف هنا. Garuu ammoo mee abbaa manaa haadha manaa teessaniif iddoo qabu, abbaa manaa haadha manaa teessan gammachiisuuf yaada qabu Rabbi isin haa godhu. Ni yaadatta yoo ta'e, amma durallee haadha Milkii akkanumattiin haflaa xiqqaa tokko godhee fi hedduu gammaddee yeroo mara waan san irraa dubbatti. Maali jennaan, dubartoonni keenya amala tokko qaban, waanuma xiqqaa ati gooteef tokko hin dagatan yeroo hedduu. Yoo ammoo waan ati xiqqaa tokko miitellee sanuma umrii guutuu hin dagatan. Mucaa tokkotu waa hila kiyyaa maal naan jedhe seetan amma dura? "Dubartii kijibaan fuudhanii dhugaan bulchanii," naan jedhe. "Wallaahi hin ta'uu," jedheen. "Kun hee, dubartii dhugamaan fuutee yoo dhugamaan bulchite malee kijibaan fuutee kijibaan hin bulchitu," jedheen. "Maal irratti?" jedhee na morme. Seenaa xiqqaa tokko kaasee taphachiise. Mucaan obboleessa kiyya, obboleessuma kiyya jechuu yaa'anii, obboleessa garaa osoo hin ta'in waa hiluma kiyya, ilma Oromooti. Akkasittiin jaartii isaa takka fuudhe. Yeroo fuudhu kana maal jedheen ni beeytanii? "Ani mana haganaa magaalarraa qabaa, maatiin keenya maatii sooressaa, anilleen garteetiin hin qabeenya guddaa qabaa," jedheen. Egaa maal isinii himaree, intala caalaa takka argachuuf waan jedhee hin haasoyne hin qabuumi namni kenna. Akkasittiin itti kikkijibee waan hin jirre fa'aa itti dabalee fuudhe. Gaafa kaani micayyoon gaa jetteen, gaafa guyyaan gahee, guyyaan gaheetiniin isaan lameenuu garteetiniin amma wal fuudhaniiti. Waan jetteen micayyoon, "Maarri nama biyyatti galuu fedhaa, mana kee ka magaalaa qabdu sani galuu fedhaa, dirqama mana galchii," jetteen. "Bar mucayyoo, wanni hangaafsan siin jedheefi si argachuuf si kijibe malee manaa miti, waan birii dhiisiti, manaa miimee maal jedhee si hima, magaalama keessa iyyuu nama beeku hin qabu," jedheen jechuu mucaan. "Ee, mana qabaadhee mana Adaamatti, mana magaalatti siin galuu naa haftuuti, magaalama keessa iyyuu nama beeku hin qabu," jedheen. "Gandi an keessa dhaladhe keessaa nam tokko ka magaalaa keessaa mana qabuu miti, agarteetiniin magaalaa akka itti bulanuu beeku nama sadi qofaa," jedheen. Akka itti magaalaa dhaqanii bulanuu ka beeku. Mucaan ijoollee gammoojjiiti, naannawa fagoodha jechuudha. Akkasitti mucayyoon gaafa kaani hooma inni na sobe san dagachuu dadhabeetti jechuudha. Yeroo maraa yoo waa kaastee haasoytus, "Waanuma inni na sobe san dagachuu dadhabe," jetti. Kana maaliif isinii kaasee? Yeroo hedduu haadha warraa teessan hin sobina warri dhiirotaa. Warreen dubartoota illee immoo akkasumatti abbootii warraa keessan hin sobina. Sobni homaa bu'aa hin qabu, gaafuma tokko saaxilamtanii, gaafa saaxilamtan ammoo isin jibba jechuudha. Hundatti isin jibba namni. Akkasitti "Hin dagadhu," jetti. Tokko san tabsiise. Lammaffaa ammoo saayibuma kiyya tokkotu, ammallee hiriyyammaan kiyya kammaan biyya kana keessa waliin jiraannu tokko, waa xiqqoo irratti wal fuudhanii, jaartii isaatiif inni wal fuudhaniituma walumaan mari'atanii qubeellaa isii ittiin fuudhe, qubeellaa isii ittiin fuudhe walumaan mari'atanii itti hajamanii waan biriitiin bituuf jennaan, "Yeroo birii bakka sii buusa," jedhanii gurguran. Erga gurguran booda qubeellaa san inni bakkatti hin deebisnee fi haga har'aan qubeellama san yaadadha jettiini. Akkasitti gara waggaa 5 moo 6 eega geenne naan jedhe. Isiin dagachuu diddee jennaan deebiseetuma bitee fi gaafa san boottee akka haarayatti, akka waan wal fuunu qubee walii kennutti dhiifama naaf gootee jedhe jechuun. Maaliif wal kijibuun keessumaayyuu jaalalaa keessattuyyuu hin offolu, bultii keessatti dhiisatii. Kanaafuu abbootii warraa, haadhotii warraa teessaniif amanamaa isiniin jedha. Kunoo fayyaalettiin tiyyatuun illeen akkuma argitan kana callifteetumaan na dhaggeeffachuu jirti. Afaan nu haasoynu kanan beeytu Oromonyaati shiima. Xiqqoo xiqqoo. Xiqqoo xiqqoo akkasitti na dhageeffachuu jirti. Anaaf isii wanni waliin nu fide jaalala. Sabni keenya sabsabii, garuu biyya takka waliin qabna akkuma isin agartan kana. Garuu ammoo afaan hin beeytu. Isiilleen akkuma saba keenya saba Oromootti warra garteetiin hin cunqurfame ka naannawa warra Beekuu? wantaa keessa jiruu sani hin beeyta hin beeyta. Hin beektu. Akkasitti warra cunqurfame sanirraa akkuma nuti bilisummaa feenu isaan illee bilisummaa fedhanii garuu saba keenya kanaa miti isiinii akkasumatti wal fuune isiniin jedha kaa jaalala dhugaa ammoo sabaa fi afaan hin daangessu jechuuf isiniin jedhe jajjabaadha wal jajjabeessaa kanuma anka isiniin jechuu barbaadu malikt kaallesh iski ስለምኑ ለቻናሌ ለኦሮሞኛ ቻናሌ መልእክት ካለሽ? ኦሮሞኛ በኦሮሞኛ ልናገር ነበረ አዎ አትችይም ስላልከኝ አዎ። ግን ስለዚህ በአማርኛ ማውራት አለብኝ። ካቻልሽ መናገር ትችያለሽ። ይሄ መፍት እኮ ነው፣ ችግር የለውም። አውሪ አውሪ፣ ችግር የለውም። Akkam jirta fayyuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jirta jirraa jirtu Oromoo Bullaallaa YouTube channel subscribe godha share godha comment godha like kenna like kenna akka akkas jedhi waan siin jedhu waan sin jedhu jajjabaadha jajjabaadha wal jabeessaa wal jabeessaa chaalanii kenna guddisaa kenni guddisaa milkiis nu eebbisa milkii milkii nuuf nuuf eebbisa nuuf eebbisa rabbi isa haa guddisu jedha rabbi rabbi naa guddus haa guddisu naa guddisu jedha jedha ilma sabaa ilma sabaa rabbiin haa godhu rabbi naa godhu jedha. Warri madaanii kan baaranaaf dabalataan kan darbellee kan jirullee karooruma nu baasu duguuganii nu mancaatu nu taasisuu jiru jarreen sanyii warra mammaakaa kan falmachuun bineensu baasa. Kaanee qabnaa nama mafuurri keenya jalaraasaa osoo takkaan ta'erra saasa. Si marse qeerroon du'a sodaanne kan si jedhan jille galtuu gantuun kan hubachiifne. Dhaloota falmatu dhugaasa kan mormu rasaasa gumaan olee numatu baasa. Si marse qeerroon du'a sodaanne kan si jedhan jille galtuu gantuun kan hubachiifne. Dhaloota falmatu dhugaasa kan mormu rasaasa gumaan olee numatu baasa. Gumaa calanqoo numatu baasa gumaan olee numatu baasa. Gumaa lammii koo numatu baasa gumaa lammii koo numatu baasa. Kan ajjeesellee yoo dagate kan irraa du'e yoo dagata yoomirraa fata irra kolfaa deema malee keessi isaa madaa deema malee keessi isaa madaa. Kan ajjeesellee yoo dagate kan irraa du'e yoo dagata keessi isaa madaa irra kolfaa deema malee keessi isaa madaa deema malee keessi isaa madaa. Yoo takka rafee beeka garaan diina naanna'ee nyaatu lammii koo garaa. Biyya teenyatti maaliif nu doorsisa afaan qawween baanee galuunis rakkoo ta'e. Dura dhaabbannee falmina diinaan nu kaabachiisa mirga keenya. Hanga yoom teenyee bara lakkoofnaan nu qalaa jiru gara jabeenya. Dura dhaabbannee falmina diinaan nu kaabachiisa mirga keenya. Hanga yoom teenyee bara lakkoofnaan nu qalaa jiru gara jabeenya. Baanee galuu dadhabnee biyya keenyarra sodaannee jiru nawwaalamuu dondoone. Nu roobattee jarri golaa walloo keessa garmaamu qabeenya keenya baransaamu. Ofiitti dhiibni nu guyyaa waraabessa nu yuusu nu nyaachuun gorora harkaasu. Kaanee qabnaan hamma hafuurri keenya jararaasaa. Taphachaa jira milkii waliin. Isin waliin mee deddeemnee waan argine isin daawwachiifnan hordofaa. Guyyaa har'aa kanaa yeroo gaarii dabarsaa irraa. Akkuma argitan kana kunoo jaartii fi mucaa kiyyaa waliin deddeemaa jirra. Har'a immoo mee jara haa geessu waan jedhuuf ka'e guyyaa boqonnaa kootii kanatti jara waliin deemu jira mee nu hordofaa. Kunoo Milkii fi haati achi as yaa'aa jiranii. Kan jalaa dura deemee isiillee Milkii karaa agarsiiftee jalaa deemee. Kun akkasi Milkii fi haati achi dhufaa jiranii akkuma argitan kana. Milkiillee naga humnatti kimbir kimbir jechaa jirti. Kootu baa. Baabaa. Dachee magariisa. Kana daawwadhaa. Kana daawwadhaa. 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 Eewa. Nu hordofaa. Nu hordofaa. Malee keessisaa madaa deema malee keessisaa madaa. Kan ajjeesellee yoo dagate kan irraa du'e yoo dagata keessisaa madaa. Irra koo kolfaa deema malee keessisaa madaa deema malee keessisaa madaa. Yoo kakkaara beebeeka garaa diina naanna'ee nyaatu lammii koo garaa. Biyya teenyatti maaliif nu doorsisa afaan qawween baanee galuunis rakkoo ta'e baanee galuunis rakkoo ta'e baanee galuunis rakkoo ta'e baanee galuunis rakkoo ta'e baanee galuunis baanee galuunis rakkoo ta'e baanee galuunis rakkoo ta'e baanee galuunis rakkoo ta'e baanee galuunis rakkoo ta'e. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezed till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota Bullaalaa hundi keessanuu? Kunoo har'a akkuma agartan kana iddoo bashannanaa jirra. Amma immoo daawwii xumurree olii gadi eega deemnee deemnee dadhabneen booda irbaata nyaachuu jirra. Bakki amma jirru kun manuma nyaataa achi keessa jiru tokko. Akkasittiin Milkii fi Masiin kunoo nyaata fixaa jiranii, ani immoo gammaa eegalle. Akkuma agartan kana yeroo tokko tokko mee haadha warraa keessanii gootaa qabaadhaa isiniin jedha. Obboleewwan teenya warri dhiiraa, yeroo tokko tokko dubartoota haadha warraa keessan ka Rabbiin amaanaa isinitti kenne, akkasumatti ammoo obboleettii teessan, bakka haadha teessanii obboleettii teessanii ka buutu obboleettii teessan ta'a akiraa jajjabeessaa bashannansiisaa isin. Wanni an kana isiniin jedheef maaliifi, obboleewwan teenya warri dhiiraa namni gariin kama yaa'ii fi dubbimaa fi ammallee lolumaa fi aarimaa fi mufimaa fi kanumaa mana ofii goolu jira. Mee yeroo tokko tokko alhamdulillaahi rabbil aalamiin, yaa Rabbi waan naa kennitetti jedha. Jaartiin ni'imaa Rabbiiti, ilmoon Rabbi sii kennu ni'imaa Rabbiiti, abbaa ofii fedhee Rabbi kenna. Kanuma kanatti ilaalaatii garteetiniin shukrii godhaa isiniin jedha. Yeroo hunda garteetiniin maatii keessan hin goolina. Mee yeroo tokko tokko wanni dubartoonni nuyi dhiiraa irraa fedhan beektanii, qalbiin dubartii akka fakkeenya daa'immaniiti. Kana yoo jedhu tuffiif osoo hin tahin waan akka qabatamaan jiru. Guyyaa tokko fuutee atin haadha warraa ta'e tana yoo garteetiniin bakka bashannanaa tokko geessite, waan san umrii guutuu mataa isii keessaa, sammuu isii keessaa hin badu jechuudha. Yoo ati ammootuu haala hin taaneen isii gagarteetiniin ammallee ka miitullee tahee gagarteetiniin isii ati haala hin taaneen ka tuffachuun, haamilee isii cabsuun, morality psychology akkuma warri faranjii jedhu, waa'ee garteetiniin haamilee isii yoo ati ka cabsitu taate hin dagattu jechuun intalli dhalaa jaaratin teetun jechuudha. Amma nuti akkuma gowwatti ilaalla. Haadha warraa jechuun wallaahi waan guddaadha. Rabbiin mee isinitti illee warreen hin fuudhin, dargaggeewwan obboleewwan keenya dhiiraa shamaralleen warri bultiin ijaaratin, mee bultii ijaaradhaa laalaa. Bultii ijaarachuun hedduu bareeddii, wallaahi hedduu hedduu takka gartee namatti tolaa. Yoo qabaattes yoo dhabdes sabrii qabdaa, alhamdulillahi Rabbii kana naa kenne jetta jechuudha. Yaa'anii yoo waan argatte irratti ati Rabbii kee galateeffatte, Rabbi waan birillee sii eda'a. Kanaaf isiniin jedhe, Rabbiin garteetiniin wal fuudhuu fi heerumuu gidduu barakat jira akkuma Rabbiin jedhe. Mee isinilleen bultii ijaaradhaa, warri hin ijaaratin laalaa isiniin jedha, bultii ijaaradhaa laalaa. Haguma yoomii garteetiin atiin dargaggeessallee haguma yoomii garteetiin kophummaa jiraatta? Atiin dargaggeettillee haguma yoomii garteetiin kophummaa jiraattanii miti? Bultii ijaaradhaa laalaa isiniin jedha. Akkasumatti haati warraallee dubartoonni teena ta Rabbiin haadha warraa haadha maatii si godhe jaarsa keetiif iddoo qabaadhu, isaa kana garteetiniin gammachiisi, bashannansiisi. Yoo inni araa gartee dalagarraa alaa miira aaritiin garteetiniin ka gartee kasii dhufu taate, ati immoo akkam gooteef bashannansiifta beeyta? Akka yaanni isaa kanarraa badu, akka yaanni garteetiniin ammallee isaa kana dagachiisu. Jaartii jechuun gaa kitaaba guddaadha nama beekuu fi jaarsa jechuun akkasuma. Yoo Rabbiin abbaa warraa qajeelaa si hire, yoo inni nuu nama amala hin qabaanne taate, nama amalli isaa hamaa taate, ni jijjiirti jaartiin. Wallaahi isiniin jedha, dubartoota hedduu agarre warra garteetiniin dhiira hamaa, dhiira garteetiniin sigaaramaaf, jimamaaf, qamaasamaaf, haraqemaaf, farshoorraa ol hin kaane amala isaa jijjiirtee nama nagahaa gootee dhiira hedduu jijjiirte jechuudha dubartiin. Subhaanahu wa ta'ala kitaaba guddaadha inni jedhuuf kanaafi. Jabaadha, dubartii jechuun amaanaa guddaadha. Warra dhiiraa bira Rabbiin amaanaa guddaa kaahee, dhiirallee Rabbiin dubartoota bira amaanaa guddaa kaahee irraa gaafatama waan ta'eef, wal miinani wal hin miidhinaa, wal jajjabeessaa, manaa maatii keessan jabeessaa. Rabbiin maatii barakaa isin haa godhu isiniin jedha. Jaartiin tiyya kunoo nyaata na jalaa fixxee jirti. Afaan Oromoon beeytu? Beeku. Hin beeyti, hin beeyti, hin beeyti. Allahu akbar. Milkii baabaa. Akkasitti akkuma argitan kana kunoo nyaata na jalaa fixu jiranii. Amma anillee osuma jennu nyaata amma reef eegalu jiranii. Isin hin finne, hin finne. Akkasitti jirra. Nyaata booda deebinee wal agarra. Abbaa warrallee nama gartee haadha warraa teeti iddoo qabaatee yeroo gartee boqonnaa ofii qaburraa kenneefi isii bashannansiisuun Rabbi biratti ajirii irraa argatu irraa barbaadu Rabbi si haa godhu. Haadha warrallee ammootu garteetiin dubartii Rabbi abbaa warraa ofii gammachiistee yeroo deebi gammachiistee irraa deebite ammoo Rabbi ofii biratti ajirii argattu Rabbi si haa godhu siin jedha. Jajjabaadha, wal jabeessa. Yeroo garteetiin nyaatarraa baane deebinee viidiyoo isinii goona. Hagasiif ammoo nu hordofaa jedha. Kunoo Milkiilleen akkuma agartan kana haga humna isatti sheefsii riga wanna jechuu afaanin rigachuu jira. Maashaa Allah, tabaarakallaa. Akkasii isallee mee nu eebbisaa. Rabbiin ilma barakaa, ilma bakka ga'u, ilma dhalatee gartee haafizal Qur'aan ta'u isin haa godhu nuun jedha. Jabaadhaa. Jajjabaadhaa. Wal jabeessaa. Wal jabeessaa. Tokko tahaa. Tokko tahaa. Waliif tahaa. Waliif tahaa. Wal tahaa. Wal tahaa. Kan beeyne barsiisaa. Kan beeni barsiisaa. Ka beeku immoo karaa agarsiisaa. Ka beeku karaa agarsiisaa. Karaa agarsiisaa. Bullaalaa Tube subscribe godhaa, share godhaa, like godhaa. Bye bye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.